Akkam jirtu Maatiiwwan Yeellaa Akaadaamii barumsa keenya irraan immoo kan ilaallu jechoota afaan Oromoo sagalee sadii qabanii ilaalla jechuudha. Kanaan dura sagalee lama warra qabanii ilaalaa turre. Hamma immoo xinnoo ishee ol guddisnee sagalee lama yeroo qabatanii yeroo dheerachaa deemanii akkamitti dubbifamu kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana har'a adda kan godhu haala addaatiin isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf yeroo dubbistan haala kamiin jechoota sagalee sadii ol qaban lama ilaalirra sadii yeroo qabaatan immoo akkamitti wal qabsiisuu dandeenya kan jedhu ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana yeroo argitanii jechoota sagalee sadii yeroo qaban yeroo dubbistanii sagaloota akkamitti yeroo dabalaa deemanii dubbisa keenyallee akkamitti fooyyessuu akka qabanii kan itti adda baastanii waan ta'eef viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu irraanfatina. Akkasumas chaanalii kanaaf haaraa yoo taatanii chaanalii kana sabiskiraayibii gochuudhaan barumsoota adda addaa haaraa akka argattanii sabiskiraayibii godha. Akkasumas namoonni viidiyoo kana jalqabaa jirtanii laayik gochuudhaan jalqabaa viidiyoo kanaa isiniin jedha. Akkasumas karaa keessoon afaan Oromoo, Amaaraffaa akkasumas Ingiliffaa herreega dabalatee barsiisaa jirra. Kanaaf yeroo bakkuma jirtanii sa'aatii qabdanii barachuu barbaaddanii bilbila viidiyoo kana irratti argamuun karaa keessoon galmooftanii barachuu dandeessu. Kanaaf karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti deemana. Akkuma isiniin kanaan dura isiniin jedhee sagalee lama qaban ilaalaa turre har'a jechoota sagalee sadii qaban ilaalla jechuudha. Kanaaf jechoota sagalee sadii qaban yeroo ilaallu sirriitti hordofaa jechuudha. Kanaaf maalirraa jalqabna? Qubeen akkuma beekamu qubee arraa jalqaba. Kanaaf qubee arraa jechoota qubee arraa jalqabanii kaasnee ilaalaa deemna jechuudha. Kanaaf asii akkuma argitanii aadhaa jalqabaan isaanii hundi isaaniiyyuu maalirraa jalqabu jechuudha kuni qubee aadhaan jalqabu jechuudha. Kanaaf sagalee jechuun isheen qofa of dandeessee qubee dubbachistu of dandeessee dubbifamuu dandeessi. Sagalee tokko akka tokkos fudhanna. Ittaanee asimoo sagaleen dubbifamaa sagaleessuuf yookiin sagalee baafachuuf maal qabaachuu qaba? Dubbachistuu qabaachuu qaba. Kanaaf sagalee dubbifamaa fi dubbachistuu sagalee kam lammaffaadha. Asimoo sagalee sadaffaa argitu. Sadan isaaniiyyuu sagalee halluu adda addaan argitu. Maaliif asirratti gara yeroo walitti qabsiisnee dubbisnu akka sirriitti qabataniif jecha sagalee halluu adda addaan qabannee dhufnee jirra jechuudha. Kanaaf asii qofaatti sagalee ergaa dubbisnee booda asitti takkatti wal qabsiisnee dubbisna. Kanaaf jalqabaa dubbisaa keessa jalqabuu dura akkuma qubee adda baastanii achi booddee immoo sagalee sirriitti adda baastu. Ergaa sirriitti sagalee adda baastanii booda walitti qabsiisuudha inni guddaan. Yeroo akkas ta'uudha kan barumsa baratamu malee callistanii qubee gatima adda baastanii gara dubbisaatti deemtu taanaan dubbisaa sirriitti hin bartanii. Kanaaf yeroo baratanillee maal gochuu qabdu? Jalqaba qofaatti sagalee adda baastanii suutaan achi booddee gara walitti qabsanii dubbisuutti guddachaa deemtu jechuudha. Kanaaf asii maalidhaa? Qubeen A jennee dubbisna. Sagalee gabaabaa qabdi A. Asii Deen lamaadha jabaata jechuudha. Yeroo lama ta'u asii Saanis jabaata. Kanaaf A D Sa. Kanaaf asitti walitti A D Sa addeessa ta'a jechuudha. Kanaaf sagaleetu wal qabateeti maaluma jecha dheeraa tokko uumuu danda'a jechuudha. Ittaanee asii A asimmoo Ba asii Bo A Ba Bo walitti A Ba Bo isanii A Ba Bo ta'a jechuudha. Asitti immoo ittaanee kan jiru A B dubbachistuu I wajjin dhufa waan ta'eef Da. Sagalee jechuun qubee dubbachistuu wajjin dubbifama yeroo dhufu sagalee akkamii akka qabullee achuma adda baasuu qabdu. Callisni A B Ba akkas jechaa osoo hin ta'in qubee dubbachistuu ilaalliidha kan sagaleessaa jirru. Kanaaf A B dubbachistuu I waan taateef B asii Da. A B Da walitti abidda ta'a jechuudha. As immoo A Ka Na A
kana. Qubeen dubbifamaa wal fakkaataa yeroo dhufu lama ta'anii yeroo dhufu yeroo hundumaa akka jabaatu isinitti himee jira. Kana walitti akkana ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru qubeewwan yookiin immoo jechoota qubee baadhaan warra jalqabanii ilaalla. Qubee baadhaan. Kanaaf warri kunillee sagalee sadii qabu. Sagalee tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa. Kanaaf asii ba jenna. Ba asii dhaa kun qubee dachaadha. Daa fi haa walitti dhaa. Asii immoo sa. Ba dhaa sa walitti badhaasa. Badhaasa jenna. Asii immoo ba ammas barata. Barata. Kanaaf yeroo asitti dubbisnu maal ta'a? Barataa jechuudha. Itti aanee kan jiru ammas sagalee sadii. Asii qubee dubbachiistuun isaa ilaala. Eedha. Asii akka kanaatti baan jennu ishee waan taateef bee jennee dubbisna. Beekamaa. Ka sagalee gabaabaadha. Maa sagalee dheeraadha. Beekamaa walitti beekamaa jenna jechuudha. Beekamaa. Asii immoo buu jenna. Dubbachiistuun uudha asii kanaafidha. Buu asii dubbachiistuun bii asii immoo sa. Bubbiisa ni ta'a jechuudha. Okay, itti aanee kan jiru asii maalidha? Qubeen caadha. Caan immoo asiis dubbachiistuunis garaagarummaa qabu. Kanaaf sagalee sadii. Sagalee tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa. Kanaaf asii ca. Asii immoo ca. Asiis ba. Ba. Caan kun lammaffaa irraa jiru lamaadha miti hin jabaata jechuudha. Jenna. Caccaba. Walitti caccaba jenna jechuudha. Asiis akkasuma calli hin jabaata. Liin kun sa. Callisa. Walitti callisa jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru immoo ra. Hin jabaata inni lammaffaa irraa jiru. Dubbachiistuun iidha. Kanaafidha kan jennu. Cirracha. Caa fi haa qubee dachaadha. Cha jenna. Cirracha. Walitti cirracha jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maalidha? Ciniina. Walitti ciniina ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuun ni danda'ama. Gara kanaatti yeroo dhufnu warri kunis dubbachiistuu sagalee sadii jira. Jalqabaarraa jiran lammaffaa, asiin sadaffaa. Kanaaf asii warra jalqabaarraa diimaarraa jiranii asii qubee hundi isaanii qubee daadhaan jalqabu. Kanaaf asii da jenna. Asii ba jenna. Asii immoo laa sadi. Dabalaa. Walitti dabalaa ta'a jechuudha. Asii immoo deebisaa. Walitti deebisaa ta'a jechuudha. Asii immoo daa fi haa yoomiyyuu taanaan bakka kamiyyuu yoo wal duukaa dhufanii walitti aananii dhufanii qubee dachaa ta'a jechuudha. Kanaaf dhaloota. Kanaaf maal ta'a? Dhaloota jennee asitti walitti dhaloota jennee dubbisna jechuudha. Gara kanaatti yeroo dhufnu immoo
duu jenna. Maaliif dubbachistuun keenya uudha miti ree? Duu bi asiin hin jabaata baallamaadha bi as immoo saa duu bi saa walitti dubbisa jennee haala kanaan maal goona dubbisuu dandeenya jechuudha. Itti aanee kan jiru immoo qubee dubbachistu ee. Kanaaf eenis dubbachistuudha. Jalqabaa jecha tokko irratti yeroo dhuftu immoo of dandeessee ni dubbifamti sagalee tokko taate dubbifamti jechuudha. Kanaaf asi maal taate lama taate. Kanaaf sagalee dheeraa fi gabaabaan maal irratti hundaa'a jennee barachaa turre warra keessaan barachaa jettanii sagalee gabaabaa fi dheeraa kan hundaa'u qubee dubbachistu irrattidha. Kanaaf qubeen dubbachistu tokko taanaan sagalee gabaabaa qaba. Qubeen dubbachistu immoo lama taanaan dheeraa qaba. Kanaaf akkuma argitanii warri kun jalqaba irratti dheeressine dubbisna. Ishedhuma kana immoo argitanii ta'an tokko qofaa ishee jirti isheen immoo gabaabsinee dubbisna jechuudha. Kanaaf asii eebbisaa walitti eebbisaa jenna jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo ammas dheeraadha kunis eegama walitti eegamaa ta'a jechuudha. Eegamaa ta'a jechuudha. Eegama. Itti aanee kan jiru ammas kunis dheeraadha. Naaf yaa walitti qubee maalidha? Qubee dachaadha. Qubee dachaadha. Kanaaf nuu jenna kana. Qubeen dubbachistu keenya uwaa taateef nuu jenna. Eenyummaa walitti eenyummaa jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maalidha? Eedha ammas. Ejjennoo. Kanaaf maal ta'a? Ejjennoo. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf qubeen kamiyyuu yeroo qo'atamu jalqabaa qubee qo'atama. Itti aanee maal qo'atama? Sagaleetu qo'atama. Sagaleetiin qubee dubbifamaaf dubbachistu ol faana dhufanii sagalee uumuu. Sagaleen lamaa fi isaa ol walitti yeroo dhufan immoo jecha uumuu jechuudha. Kanaaf namni tokko dubbisaa danda'a yeroo jedhamu jecha sirriitti yoo dubbisuu danda'edha. Jecha dubbisu immoo sagalee jalqaba irratti akkasitti wal qabsiisee dubbisuu sarara eegama jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanarraa barumsa guddaa akka argattan abdiin godha. Kanaaf viidiyoo akkasii itti aansee warra sagalee dhedheeraa qabanii akkana isiniif nu hojjedhaa. Viidiyoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatanii sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'uun barumsa asii gadhiifamuu isinii qaqqabuu danda'a. Akkasumas namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbilli viidiyoo kanarratti argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiidhaan nu qunnamuu dandeessu. Bakkuma jirtaniin barumsaa